jalala ibidda jalala narranamne narratti qabsiste inyun qabajette inyun qabajette qalloti yakobatti nadiste badinke bayate loshoti keessa konami hayyee ashama kam jirtu nagaa keessanii nagaa kooti galata rabbii isinillee baga nagaa taatanii arraskino walitti deebine isinirraa badeen ture haali naama jechaan jiru samoona waan naam janneefan viidiyoo isin waraabaan jiru ki viidiyoo isin waraabaan jiru akka carraa ta'e immoo meetiinis maal akka taate miti manatti sin galle hanga har'aa kinu manatti hin galle carraa dhammoo ishiin siin dawwalaa har'a galuun qabaa jettee eestirtaa wal argine kara manaa gallaanaan jette innaa kanaafuu ishiin maal taatee akkatti badde hin beeku maal aarte hin beeku eenyutu akka dallante hin beeku baddeetti waatu na mudatee malee kanan ta'ee sanan ta'ee sittin aarees hin jettu maal akka ishiirra ga'e hubachuu hin dandeenye jechuudha ani immoo barbaadesi sanaan booda hiriyaa ishinatti hime viidiyoo gaafsan silkiidha faana wal faana haasofnee argitan ta'e waan baay'ee bakka himachuun barbaaddu waan san jechuudha maal akka irra ga'e himachuun barbaaddu akkasumaan bakka homaan taane beekidhaa naaman waan isheen jechaa turte miira ishee hubachuudhaaf yaalaan jira inna kanaafuu warri immoo hordoftoonni koo immoo maatiin kan koo waan baay'ee haasaa turtan si jaalladhu jechaa turtan tarii na jaallachuu dandeessi ani immoo isheen dhuguma na jaallatti jedhee nama kun maaliif ilmi namaan beeku waan ta'eef jaalala gidduu seenuu waan hin barbaanne malee dhimma biraa miti nama hubadha booda moo jaalladheeni tara kiyyanii akka na miidhaa turte hin beektan miti kiyyan irratti waan ishiin hin goone hin jiru kanaafuu odoo kiyyan mucaa kana miite ammumaayyuu engadda gaafa ishiin baddisaniiyyuu baay'ee yaaddaa ture kiyyatu ijoollee itti bichisiise kiyyan abalan taane qabdi bakka nan jaalattu garuu inaafan ammoo mushii qabee duushii waan barbaadde gooteeni booda balaa keetti hidhanii maatiin ishiidhaan irraan bu'an namni namarraan bu'u jechuudha kanaaf jaalala kana gidduun seenu jireenya mataa koon jiraadhaani hojii koon hojjetadhaa wanta jedhuufan mataa kan kootti jaalala ishiirraa fudhachuu dide malee miira ishiin na jaallattu hubachuu dide nan hubadha kan hubachuu hin danda'a isinis akkasitti hubattanii beekin maaliif didee maal rakkate maaliif jaallachuu dide isa darbee komattiin tokko dhiirri keenya nama isaanitti akka abbadu malee nama isaan jaallatu iddoon kennanii jechaa jiru sirriidha inni akkas ta'uu danda'a ana bira garuu akkas miti miidhama duraa waan hin qabuufan booddees deebistee kintalli kiyyan sunii miidhuu dandeessifanii akkas jedhe malee dhimma biraa irraa hin qabu nama na jaallatu nan jaalladhaanis baay'ee natti tola jaallachuudhaaf garuuti immoo odoo ishiin miidhamte osoo ni dhiise nama miskiina akkasii nama gaarii kana karaatti kuffisuu miidhuu hin barbaadu dhiifama jechuudha innaa kanaaf ishiin kan baddeef miira ishii nan gaafadha maal akka ishiin taate maal taate baddee miirratti baddeef maaloodhaaf baddeedhee nan gaafadhaani yoo kana hin taane ta'e karaa jiru immoo itti deemnaa jechuudha ani dhugaa waaqaati wanta biraa dubbachuus hin barbaaduun miiraan keessa jiru namni naaf hubatu malee namatu na hubachuu dide malee waan baay'eedha jechuudha kanaaf ammatti kan inni hubatu ishii qofa ishiin immoo karaa hundumaan na gargaarti jedhee gaafa itti abdadhee waan hundatti madhu karaa miira kanaatti gaafa deebisee sin jaalladha soon jedheeni ishiin immoo maallaan jeetaa laata narraa fagaatte laata ishiin na jaallachuu dhiisuu dandeessi haadha seenii si jaallatetta malee namni nama tokko jaallachuudhaaf wantoota baay'een qortee ilaaluu qabdu zim jettee irra sin jaalladhettiin akkuma san gaafa sanis biraa si miidhu ani munoo biraa miidhu hin barbaachisu jechuudha innaa baddeetti mana ishiitti deebitee hin deebine guyyaa meeqara ergan gaafsan viidiyoo gallakkisee bubbuleeraa jechuudha innaa akka carraa ta'e irra immoo beekii iddoo itti na eegii wajjin gallaa nan dhufaan jira waan naan jetteef ani immoo viidiyoo isin waraaba ishee viidiyoo waraabadheeni kootti iddoo kanaatti iddoo qilleessaa tokko taa'aa irra iddoo kanaatti kootti bakka isin eegan jedheeni waan maraafuun dhufti waan haasofsiisnee waan ishiin jettu maaliif akka badde maaltu ishee akka mudate haasofnee raawwanne kara manaa keenyatti gallaa jechuudha obbolaadha mana tokko obboleetti godha jechuudha kara manaa kootti gallaa kanaafi wanta haaraan hin jiru
Isimmoo warri maatiin koo immoo jechuudha. Waanuma gaarii barreessa. Gaafa barreessitanii dhiirri akkas ta'ee dhiirri namaan hubattu isin akkasii nama of jechuu jaallattanii warri namaan jettanii ani ammas kiyyaa jaallachaa hin jirusi jaallachuu isin eenyumaan iyyuu jaallachuun barbaadu kana hubachuu qabdan. Miidhama irratti miidhama lammaffaan barbaadu yaajama. Dhugaa yoona jaallattan ta'e mee jaalladha jettee nan gorsina. Yoona jaallattan ta'e beeki wanta kana keessaa bahi hojii mataa keetii hojjedhuuti of danda'i naan jedha. Maleeti jaalladhu naan hin jedhinaami. Dhugaa amma bakka ani isaa kanatti miira kun dhaggeeffachuun barbaada malee miira jaalala dhaggeeffachuun barbaadu. Jaalalli zim jedhanii jaallatanii zim jedhanii waan barbaada keessa galanii waan argan borcoo osoo hin taane jaalala akkaataa qaba. Jaalalli yeroo qabu maaliif argiteedhaaf sitti bareeddeedhaaf aariidhaaf inaanfadhaaf illikiidhaaf jaallata taanaan jaalalli sun galma siif hin ga'u. Jaalalli yeroo isaatti suutadhee dhufu. Gaafa jaallattu san eenyuun mari'attee namni itti geesse osoo hin taane jaalalli ofii isaatiin barbaadee gola kan keesseena. Gaafa san immoo jaalallatti jaallattu akka kaleessaa sana osoo hin taane nama hin taane irra si gaasoo hin taane kan rabbi uumaan kan keessii kenne kan jireenya jin dhaabbattu rabbi sii kennaa jira. Innaa kanaafi akkasitti yaada. Filis ani jaallachuu jibbee miti. Miira jaalalaa dhabee miti. Kiyya jaallachaan ture. Wantootan ta'a bakka na dhukkuu beektaa waa'ee jaalalaa gaafa nu badhuuni waan meeqan dhabe jaalalaaf jechuudha. Gaafa waan meeqan dhabe gaafaan waan akkasii haasoo waan meeqan jedhu miira keessan gala beektani. Kanaafuu jaalala sanii maal inni jaalalli isa jedhu natti dhaga'ama. Kanaaf dubbachuun baay'ee madaan qaba waan ta'eef innaa miidhama jaalalaa warri beektan akkas. Ani immoo gatii jaalalaa kanaaf jedhee waan baay'een dhabe. Wanta akka lama hin jedhu waan dhabe. Usun isitti mee dhugaa rabbiiti. Haala amma inni jiraachaa jiru kanarratti kana jedhee oduu isinitti meeni waan meeqan dhabe waan akkani boru na gargaaran boru abdiin qaba wanta hin jedhu waan meeqan dhabe. Namni naa hubatu hin jiru malee amma jaalala gidduu seeneen kana san hin jedhu. Garuu dhugaadha ishii sa'aatii waan hundattuu na gargaartee ana faana taatee waan baay'ee. Naannoo odumaan haasa'aa jiru dhufte gaa. Meetishaa akkam jirtu? Si yaadeen kee akkanaa argatanii ni yaadda? Si yaadeen jechaa turte kanuma? Baay'een si yaadee isaanumaa yaaddu sobdaa. Osoo ni yaaddee torbee tokkoof immoo kanas baddaan ana haala. Baay'ee sittaareesi. Baay'ee sitti. Maaluma si gaara natti mi? Maaltu si aarsa waan? Maala si wachuu dandeenya? Maala si wachuu dandeenya? Maal ittiin dubbadhu dhugaa kaameeraa fuuldura jira laar. Lola kaameeraa jira laa. Kaadee. Dhugaa kaameeraa fuuldura jira irra. Maala si wachuu dandeenya? Is kan hubachuudhaa dhiisi haafu. Maal taate miidhagdee dhugaa baay'ee dhiphachaa ture bara. An nama miidhamee baay'ee nama miidhamee deemu maasiin godhu itti matteetta ka maaleen si hubadharee lubbu maa fakkeenya jechuudhaan akkasitti badanii tiree namaa hubachuun namatti waan baay'ee na gaddisiise dhugaa baay'ee waan natti taarifame malee guddaa jedhee akkasitti hansitti mee ani sumattan aaree yaa'u. Itti aarteefi mudannoo wayina mudate jettee fi waan natti aartee fire maalan si godheessu. Sina aarsee? Maal jedhe? Jechuun waan na mudateet dakki mudannoo waan tokko waan qabdu maan taane an fuula kee laalafaa ture mana qaamni kee miillis marreera hundumtu sirreera. Qaamni koo guutuun nagaadha. Guutuun nagaadha. Ishii maal daree natti himshi? Beekte miti yeroo nan immoo ati mana hin jirre buna dhuguun maatii mana kireeffannee wajjin eessa dhaqxi ishii daa'imman illee nagaafatu. Miitiin eessa dhaqxi nagaafatu bakka akka waan mana jirtu fa'aa mana dhufee gaafatu yeroo tokko wajjin turraa miti mana teenyee naannoo wajjin taphannu nagaafatu. Ati garuu immoo wasuma hanga dhugaa garaa jabaatti miitiin. Garaa ishii jabaatti namatti waraabee namatti manii bara beektu. Maal otoo namaa hubattee bara isitti banu ati garuu
Maal jechuun meetiin beektu miti waan an keessa darbe waan an ta'aa ture hin beektaami. Yeroo mana akkasitti rakkachaa ture na faana turte. Gaafa hundaa gaafan akkas miidhibsin na faana turte har'a immoo ergan fayyee erga waa hundumaa ta'ee manatti galee nagattee deemuu qabda. Ani immoo sa'a sanitti osoon maatii keef dawwalee meetii argitaniittu an meetii dhabeera osoon jedhe maatiin kee agarifatuun beektaami. Maarree akkasitti yaadanii deemuun maaliif jechuun miira kee hubattee namatti illee dubbachuu baattee bakka sutettee beekii akkasii wanta akkasii sirraa jibbee wanta akkasii sirraa ta'ee waan kana waan as balleessan hin qabaan. Guyyaa tokko waan hafa tolollee hin beekne akka bulaatti wajjin jiraachaa turre bara wal kabanyee naamusa gaariidhaan. Hin beekte miti waan hojjennu dabarsine dhugaa. Aga namni illee warri kireeffattoonni biraallee aga inaaf ammalaa asuma wajjin dhalattanii waan qabu aga jedha hin beektaami. Namaarree jechuun miirratti gaddeef kanuma wanta jechuun yeroo san sinkii ishee egaa goota salphii maa qabata. Beekii waa sitti baay'ee tokko kana aarsitiin agarsiisteen beektaan? Ani gaara dandeessu. Jaaladhee miti bila kee cufee wayna mudate bakka kanaaf maal kan jedheef qaayin dubbadhu jedheetin malee baay'ee xiqqeessee taareera. Maal as godhe gaashii jechuun waan an balleessee jira waan an godhe maal an godhe waan an godhe hin jira. Dabarru. Amma waan hundaafuu bagana gahan dhufte warri soorba illee lalmaatiin kan ta'u intala barbaadee nuu fidii minaa jechaa turan immoo baay'ee si jaallatama. Amma anaafatu walitti araaramne mana keetti illee galte jedhu ejjoo turte gammaa kan na shakkisiisaa dha ejjoo turte gammaa kan eessuu turte bakka ta'anii dhabama jetteeti. Hiriyaa kee mana turte hiriyaa qabdaa dubartiitti hiriyaa qabdaan hiriyaa kee bira turte jennaan na jedhu naa sanii immoo dubartiitti dawaa kaati. Ani akkas malee hin qabne beekii malee hin qabde shira akka obboleessatti akka obboleessatti beekii malee hin qabde garuu walummaatti si malee ana malee nama gaarramtaa baay'ee tokko nama gaarramtaa. Yeroo meeti har'a abboota fuulduratti hawaasi gaafadha nama jaallattu qabdu si dhugumaan hiriyaan qabdu wal nu barsiistu nagammaatti maa wal nu barsiisu maa fuula kee kosol gootaree gaabii gaafatamu qabu si gaafadhe maaliree ishee natti gaarreessa nama jaalladhu nan qaba garuu garuu maal godharee ittiin sodaadhisi innis naan hubatu baay'ee rakkachaa jira dhugaa namatti jaallattu sun namaan hubatu akkam jedhee akkamitti sodaachaa jira. Waliin beektan jechuun situ jaallatamu si jaallatu. Inni illee waan na jaallatu natti fakkaatu ani garuu baay'ee jaalladha. Baay'een jaalladha. Akkamittiin baay'een cinqamaadha. Jechuun hagee jedhamu maali gaafa jedhu asuma jira asuma naannawa keenya musa asuma jira tuu sodaatte waaqe baay'een jaalladha. Nas namni akkatti na jaallatu osoo jiraate namni jaallatu osoo jiraate akkuma ati nama biraa amma akkasitti nan jaalladhaa akkasitti lubbuu dhabaaf itti kan osoo namni nas na jaallatu nama akkasitti na jaallatu lubbuu waan dhabaaf mate jechuun rabbi nama na jaallatu nan jaalladha garuu immoo jaalalli immoo jechuudha. Anaaf maal akka ta'e na dhiba namni dhugaan na jaallatu hin jiru si ati akkamittiin jaallachuu dandeessi ture maal isaa jaallatu baay'ee bakka innoo nama miidhamee anuu fakkaata sirmayyuu anuu fakkaata sirmayyuu anuu fakkaata jechuun akkamitti michuudha sodaattireeti
Isin guyyaan gaafa geetti inni dhufee si jaallata rakkoo Otommaan haa hubatee baay'ee gaarii dhaabeen isaa adda kottiin qabu walumaan soo si hubate guyyaa eege gaa hundumtuu guyyaa amma ani jechuudha dhugaa silaa yoo akka obboleetti kuttan waa hundaa si mareeffame jira namni na jaallatu soo dhufe achi onni dhugaati waan hin jaadhe maaliif beektaa kana san jedhee dubbachuu baadhuusi yeroon jaalalatti seenu yeroo kiyyaa faana ture san waan hin seenu jaalalaaf jedhee waan baay'ina saasanitti rakkina keessa taa'ee hojii hojjedhu hojii humna koo hojjedhee ishii jiraachisaa ture ishii fedhe ishii guutaa garuu jaala kanaaf jedhee maatii koo dhabee ammumaan karaaraa jira waan jaalaktiif dabarse akkanaa har'a soon kufee osoon cabee nama na gargaaru hin beekte waan hunduma kiyyaa hin beekte garuu kanaaf jaala saniif jedhee maatii koo dhabee waan meeqa dhabee ishii faana hin jaalatu namni kamuu hin jaalatu garuu anaaf isheen yeroo sanatti baay'ee wal jaalachaa ture inni qabuun akka dhiin hojjedhee ishii gargaaraa ture kanatti garuu ishii immoo haasa irratti nama jaalatu fakkaatte amma kan ofii jedhe ilmaan na qabu jaalate naman jaalatu namni maatii ofii gatee jaala gaafa filatu ni laata. Anillee si jira ollaa gaariidha. Ani bakka jaalalli deebitee duubatti deebitee homaa yaadattee sammuu yoo cinqine. Kanaafaa sodaadha. Amma kana sitti danda'e. Jaaladheen baay'ee miidha baay'ee na miite yeroo seetti nan jaaladha dhugaadha kanaafuu yeroon kiyya jaallachaa turetti jechuudha miidhame kanan jedhu nama saniin jaalladha amma garuu jechuudhaan jaala miti jechuudha soo lubbuun kee hin baanaan jedhanii waan duraan as taasee jira kun nakkewe nende mo siyaade ba siyaade mana yan no mana yan siyaade mana yan ati mana yan da bakina mana yaadu mi ara tae badi ke jirrawi Barako apa? Marat ya kali. Badi kita kira kan juru nafas. Pagi. Apa tak juru ada makan juru tu patah tu. Itu lihat tu temu ini berakhir tu bicara. Nangkor ada sih tu. Patah tu. Saya tidak tahu magalu. Si am galu kamu mana? Kerana mana? Enggak lah. Ini mereka dia agak lebih jauh. Manor itu ya nih. Lah, manor itu kamu negara. Manor itu ya nih. Ara yaade me galita tataragadam fakkaatun beekoma illee buna danfifannee faafaa jenna. Laalka arra jechuudha. Warra gibbiis yaade anis yaade ijoolleen gibbiis yaade buna akkatti danfistu. Baay'een dadhabe garuu xiqqoo ciisetanii danfisnee tokko amashaa nama. Naga nagaan deebite. Nagaan haa ta'u. Baga nagaa. Irraan booda badde tana jechuudha. Aroon baduu kan balaaxateef niitii dubbu bakka labannaati si jimara beelee minaan nyaannee bareedha minaan jennee har'a baay'een dadhabeen ciisuun barbaadama sa'aatii kana ciisuun barbaada galtee keessa giiltii goositti naa jettatti re Sintatunaan jennaan naaftaata siin jedhee hundarra caalchisee iddoo si abdadhee.